iddoo jirtanitti nagaan hunduma keessaniif haa ta'u. Hordoftoonni YouTube chaanaalii kooti ani Fitsumin jedhama namoonni nan beenne YouTube chaanaalii koo kanaaf aaraa kan taatanii baga nagaadhaan dhuftaniin isiniin jedha. Warri duraan turtan immoo baga nagaadhaan deebitanii galatoomaa jechuun barbaada sumaani. Arrammoo wanta tokkoon qabadhee dhufee wanti sunis immoo galgala yeroo ciisuuf jennu gogaa fuula keenyaaf kan fayyadu akkamittiiniti maal goone akkaataa itti fayyadamnuu fi faayidaa isaa sana walii wajjin ilaalla jechuudha. Innis immoo maa'inni kokombarii kan jedhamutu jira. Kokombarii kana kokombarii kuni erga murmurree booddeeti maashiniitti daannaa jechuudha. Akka kanatti erga murmurree booddee kuni kunsaas akkasittiin yeroo akkasitti ija keenya irra kaawwannu jechuudha. Gurraacha ija keenya bira jiruu fi ija keenyaaf illee faayidaa akka inni qabudha kan inni himamu kun jechuudha. Kanaaf mee wal duukaa ilaalla. Kokombarii kana ni kukkutee maashiniitti naqadha. Isa booddee kan hin fayyadamu bishaan isaati jechuudha. Bishaan kokombarii kanaanii fayyadama. Kana erga nasitti naqadhee booddee kokombaricha kukkutee erga nasitti naqadhee booddee nan daaka. Daakeen booddee kanaaniin calalaa jechuudha. Kanaaniin calalee bishaan isaa ergan calaladhee booddee immoo walii wajjin ilaalla jechuudha. Kun akka kanatti kokombariin kun daakameera jechuudha. Isa booddee booddee nan calalaa jechuudha akka kanattiin. Kun akka kanattiin nan calalaa jechuudha. Calaltuu kanaaniin calala akkasittiin bishaan isaa akkasitti keessaa gadi nammaa jechuudha. Si'a tokko akka kanattiin qopheeffannee keenyennaani si'a 2-3 nu gargaara jechuudha. Qodaa akka kanaa kan ittiin
ofitti goonuu qopheeffannaa jechuudha isa calalame sana. Isa booddee kokombariin koo kuni naa qophaa'eera jechuudha. Kokombariin kun erga ani daakee calaladhe booddee naa qophaa'e booddee galgala yeroo rafuu fedhu jechuudha. Fuula koo kanatti akka kanattiin hin biifaa jechuudha. Fuulli koo kun amma oomaan qabu chaapistikii fi kuulii duwwaan dibadhe malee oomaan qabu sababii ta'eef kun immoo naachuraaliidha. Fuula keenyatti nan dhageenyaaf isin fayyada. Dibanna jechuudha akka kanatti. Akka kanatti naqannee qopheeffannee raawwanneetu erga dibannee booddee akka kanattiin ciisuu yookaan immoo rafuu dandeenya jechuudha. Kanaafi akka kanattiin qopheeffattanii baay'ee kan inni fayyadu immoo gogaan keenya akka inni qulqullaa'uu fi akka inni sirriitti ifuuf jechuudha. Qulqullina gogaa keenya beekamaadha. Bifa bareedaa akka inni kennu gogaan keenya godha jechuudha. In calaqqisaa baay'ee gogaan namaa akka inni calaqqisu godha. Baay'ee gaariidha jechuudha fuulaafi. Kanaafi kokombarii kana itti fayyadamaa isiniin jedha. Hordoftoonni koo hundumtuu kuni baay'ee gaariidha. Isa booddee kana ergatti godhanne isa ergatti godhanne booddee akkasittiin kana irra kaawwanne ciisuu dandeenya jechuudha. Akka kanattiin ija keenya bira gurraachasaa wanti ququnca'u fuula keenyarraan yoo jiraate nuuf gaariidha jechuudha. Kanaafi kokombariin kun baay'ee gaariidha. Akka kanatti qopheeffatanii si'a tokkicha yoo kaawwattanii fuula keessanitti akka kanattiin biiftu moorsa sana gogaa isaa wajjiniin waan gochuurra kanaan akkasittiin qopheeffataniitu itti yoo biiftanii baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaafi waan hordoftanii fi baay'ee guddaa galatoomaan isiniin jedha. Hordoftoonni koo hundumtuu yaadaan kanan jajjabeessitanii viidiyoo koo kan jaallatan hundumaa baay'ee guddaa galatoomaan isiniin jedha. Kanaafi akka kanatti itti fayyadama. Ishee egaan hordoftoota koo qophiin koo har'aa kana fakkaata ture. Akkaataa itti kokombariidhaan fuula keenya qulqulleeffannuudha kanan isiniif dhiyeesse jechuudha. YouTube chaanaaliin koo kuni Fitsum Mucaa Yesus kan jedhudha. Laayikii gochuun, sheerii gochuun, subscribe gochuudhaan maatiin wajjin taasiniin jenna. Instagramii irrammoo Beauty by Fitsum kan jedhudhaan follow gochuu dandeessu. Facebookii page qaba. Pagein koo Fitsum Laggasee Dureessaa page kan jedhudha. Laayikii gochuun, follow gochuun nu hordofuu dandeessu jechuudha. Baay'ee guddaa galatoomaa waan na dhaggeeffatanii fi waan na hordoftanii fi sagantaa koo kana qophii koo kana yoo jaallattan laayikii godhaa. Baay'ee guddaa galatoomaa. Sagantaa biraan isinitti deebi'a. Bye.